صلوات ربنا وسلامه Recording in على progress. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برنوتا هيكا قرآنه تفسيره سورة الزمر آيات 68. ربي سبحانه وتعالى وان قاف قياما بوتو xumura addunyaa gaafa addunyaan tun baddee qiyaamaan dhaabbattu waan san dubbate aayata tana keessatti. ونفخ في الصور ومن في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ونفخ أفوف قدمت في الصور في القرن قري كيست قري وان أفوفا فيلم بايتشو كطرمبا. ونفخ أفوف قدمت في الصور قري كيست فيلم بي كيست فصعق ققبه يوكا فصعق بمعنى إيش مات فصعق دويوكا دومته من في السماوات من جتون وني في السماوات سميلي كيسة ملائكة فا ومن في الأرض نمني دتشي كيسات الليل وني تكنفت يجو النبي ربي عليه الصلاة والسلام نمو هي مني ملائكة تسوني قري وكافرين بافاني قبتي قر سات قر سمي قر سا والدابي قر كينسي ايچقسا جوار ربي نججو يوم ربي ناججي افوفا يچوراف رسول لغاف تو قپايا كسيتاو جرا جاني بر ربي افوف ينان افوفوداف سبحان الله. دوبي وني افوفه نمني tokko nafu jechuun dhumata. Inni illee wanni takka hin haftu. Dhumatee dabra. Wanni yoos hin banne, wanni yoos hin tuqamne yoo waan akka jannataa faa, wanni akka azaaballee wal'iyaadu billah sii galee. Tunniin hin tuqamtu arshi faan. Waa yoos hin banne jirata akkasii. Yoo waan san taate malee wanni kun takka hin haftu. هباء منثور تاتي يجو. كنافو ونفخ أفوف قدامتي في الصور قري كيستي ترمبا كيستي فصعق دمه ما تيجو دؤه من في السماوات وأن سما إلي كيستي في ومن في الأرض وأن دتشي كيسلين إني سماي كيساك ملائكة فالين إني دتشي كيسلين دمت هندمتا يجو إلا ما شاء إلا من شاء الله نما ربي في الملي يجو نما ربي في الملي إلا يجو ملي من نما يوكا إسا شاء الله ربي في الملي سربينا كإني دومة فين يوسن تاتي ملي ممن ثبته الله عند النفخة فلم يصعق كالشهداء أو بعضهم وغيرهم. وهذه النفخة الأولى تنفو في دراتي أكنا وري أكا وري قمتو دافاليني صعيقان كون ققواني دمتو سني بيت وري أموك وري قمتو شهداء رب كرا ربي كيسك أفساوني wanni akkasii ittiin dhuftuu jedhani. Gaggabanii dhumachuun sun jechuudha. Du'uma biraa du'an isaan haaluma addaatiin. Takkaa'u ammoo illaa man shaa Allahu kan namni gariin Jibriil fa'aa jedhan yoo sin du'in eegasii du'a malee. Jibriili malaayikichummaa waan san afuufulleen witta duraa san hin du'u. Ammallee malakul mawtillee malaayika rabbiin du'a namaatti godhee jiraa miire akka nama ajjeesu isaaf warra isa gargaaru kanniintu jiraami. Inni fa isa fa'a warri hin duune ka illaa man shaa Allahu nama Rabbiin fedhe malee jedhame suniidha. Olumaa inni waan yaada garagaraatti kenne. Amma tuni afuuffii duraati. Afuuffii duraa keessatti dhumatanii miire. Thumma eegasii nufikha afuuffiin godhamte fiihi isa keessatti garrii san keessatti xurumbaa san keessatti ukhraa ta biraa ukhraa taan tun amma annafkhatu thaaniya tun afuuffii lammaffaati. Rabbiin kaaseeti malaayikichi dura jiraatee ka'eeti afuuffii lammaffaa afuufa firimbaa san keessatti. فإذا هم فإذا هوجس فإذا يوصمهم إسان قيام dhaabatoo tahanii yanzuruuna laalan qiyaamun haala dhaabatoo tayanii yanzuruuna laalan wayta inni afuufe wanni takka naftu waytuma san ka'aniit bakka walgahaa dabran arda almahshar bakkatti walgayan wali qabama achi namuu achi oree achi dhufa فإذا هم hoggasuma isaan jechuu فإذا waytuma san hum isaan qiyaamun dhaabatoo tahanii yanzuruuna laalan maal laalan maaluma ta'uu heda maal godhamna maaltu nutti hojjetama san eeganii jechuu subhaanallah san laalan akkana amma haala kanaan afuuffin lamaa jechuu tuun afuufaniiti malaayikichi afuufe wanni hunduu dhumatti tuun ammoo lammaffaa afuufee wanni hundinuu kaati rabbii warra du'e qabrii keessaa kaasa yedduun sun lamaan afuuffii duraatiif afuuffii lammaffaa hedduu 40 jiraa je'e sahaabdichi Abi Hurayran radiyallahu anhu hedduu kan 40 jiraa hedduuman shakke inni 40n sun waggaa 40 moo guyyaa 40ti addaan shakke garuu 40 jiraa jedha hedduu san waggaa 40 haa ta'u guyyaa 40 haa ta'u akkas addaan turti jechuu eegoon hunduu dhumattee irraa baate 40 turaniiti eegasii afuuffiin godhamtee ka'an sun san ammoo warri gariin afuuffinuu sadii jedhan sadii ta duraa afuufaniiti ummanni akka malee gaggabaa jedhan ta duraa keessatti hin gaggabaa jedhan gaggabee namuu lafatti kukkufa ta lammaffaa ammoo wanni takka naftu hundumataa jedhan wanni takka naftu hundi namaa hundi wanni hunduu hundumattii jedhan hin dhumneeree sadaffaani ta xumuraa san ta kaafamaa jechuudha annafkhatu nafkhatu alba'thi nafkha al-akhiira tun sadaffaan ta dhumaa san jedhanii ammoo warra guddaan ulamaa isiin lamumaa jedhanii lamarra jiran akkana ka sadi jeelleen bara ayatuma kanniin lallaalee waan akkasii irraa hubate fasaa'iqaa kana warri sadi jedhu hin dhumateen ni kan hin dhumateen hin gaggabee ni kan tun ammoo ta lammaffaan dhumatanii ta duraan gaggabanii ta lammaffaan dhumatanii ta sadaffaan ka'anii waan jiru akkasin laalan jarri warri ammoo lama je'e ragaan san deeggaraa jedhan akkana ونفخ afuuffin godhamte في الصور xurumbaa keessatti فصعق dhumate من في السماوات wanni samiilee keessatii fi ومن في الأرض akkasumallee wanni dachii keessallee إلا من شاء الله nama Rabbiin fedhe malee nama Rabbiin dhumatuu dhabuu isaanii fedhe malee firiin baasaniin nama Rabbiin dhumatuu dhabuu isaanii fedhe malee ثم eegasii نفخ afuufin godhamte فيه isa keessatti في الصور firimbii san keessatti أخرى jechuun lammaffaa أخرى tan biraa jechu فإذا هم hoggas isaan قيام Dhaabbatoo tayanii yanzuruuna laalan, yanzuruuna laalan waan itti hojjetamu. وأشرقت الأرض وأشرقت إفته الأرض دتشين بنور ربها إفا ربي إسئيت. أكما نبي ربي صلى الله عليه وسلم إفسنت أكما يا نبرا إفستتي ربي قياسا هن دفاجا وجاء ربك والملك وجاء يجون دفاجا ربي دفا مالي في يدو للقضاء بين عباده يدو قبرو نساء مرتي gochuudhaaf dhufaa jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Dhufaatii isaan malte dhufa. Duuba hoggas وأشرقت إفته الأرض دتشين بنور ربها إفا ربي سيت. Asitti duuba bakka Rabbiin dhufaa wanni Rabbiin dhufuu fi murtee kennuuf ayaanni biraallee akkana jetti, hadiisillee akkana ibseemi. Warri fuquraan ammoo danqaraa keessa baddee beektaa Rabbiin dhufaa hin jennu akka waan san qabattee ittiin maraatti hagarraatuma jiran. Yoo Rabbiin dhufa jenne akka namaati fakkeessinaa, akka uumamaati fakkeessinaan ta'uu jedhan. Akkam dhufa Rabbiin? Rabbiin jihaayyuu hin qabuu jedhan akka isaanitti. Yoo Rabbiin jihaa qaba jenne Rabbiin bakka itti goonee Rabbiin jihaa wahii qaba, waatu isaan marsee waa keessa jiraa fakkaatti. Rabbiin jihaa qaba jechuun Rabbii wanni naannesse bakkeetu Rabbiin naannesse inni jihaa wahii jiraa yoo jenne Rabbii xiqqeessinee je'anii akkas jedhan jarri bara. Waa hundaa hin ta'uu je'anii dhabamsiisan. Nuti ammoo Rabbiin hin dhufaa jennee itti amanna gadi qabne. Ee maganii itti gadi qabnee Rabbiin dhufa jennaan. Rabbiin dhufaatii akka namaa dhufa lakki. Innu Rabbi akkamitti dhufaatii akka namaa dhufa, akka makhluuqaa dhufa ree? A'uudhu billaah. Laysa kamithlihi shay. Innu akkas jedhe. Akka fakkii isaa uumaa hin taane jedhe. Dhufaatii isaan malti malee dhufaatii teenna miti. Manni ulamaa fakkeenya godhan. Amma akka fakkeenyatti bara boo gaalli dhufe yoo jenne, gaalli dhufee dhufe, gaalli dhufee yoo jenne, saani dhufe yoo jenne, ee wallahi Maamad dhufe argite, Maamad dhufe, ee dhufe, Huseen dhufe dhufe, gaalli hoo dhufee dhufe. Dhufaatii gaalaatiif dhufaatiin Huseen tokko Rabbii keessanii yaa. Namni yookaan yaabbatee dhufe, yookaan xaayiraa yaabbatee dhufe, yookaan makiinaa yaabbatee dhufe, yookaan gaanga yaabbatee dhufe, yookaan harree yaabbatee dhufe, siigalee yookaan saayikilii yaabbatee dhufe, uummata haa ta'u yookaan fardaan dhufe, yookaan lukaan luka lamaan ajjatee ofirraa dhufe deemaa. Dhufaatii namni dhufeef kaloon dhufe tokko, dhufaatiin dhufaatima, dhufaatiin dhufuun dhufuma, dhufaatiin dhufaatima. Akki itti dhufan tokkotu gaalli waa dheeda'aa, dhoqqee buusa'aa, ammasii gala waa buusa'aa, asii waa kutataa, asii lafa ajjataa, luka afuriin ga'u ga'u jechaa deema. Dhufaatii gaalaatiif dhufaatiin namaa tokko yaa sheekh keef maaltu walitti fiditu? Fakkeenya san godhan akkuma nu uumamni nu addaan jirru, nu addaan jirra, dhufaatii Rabbiitiif teenna akkamitti wal fakkaatti jamaa keenya? Inuu mallee bara. Rabbiin ammoo dhufee waa kan ee dhufe dhufaatii yoo ta'e isaan malte waan bara akkas jala kaayanii bara. Na'am, fakkeenya fi wanni isaan amanan tokko hin jira warri fuqaraa soofiyyaan tunni. Rabbiin hin beekaa itti amanan. Rabbii ilmi Rabbiin beekaa jennaan, ee aliim beekaa Rabbiin. Beekaadha itti amantanii ee. Nama caalimaa tokkoonoo beekaa jennaan jennaani. Een jennaan Rabbiillee jedheeni. Beekaan jennaan. Culamaa ee Rabbiin. وفوق كل ذي علم عليم أكنا علم الإنسان ما لم يعلم. نبي اللي بيكا أنجيما رب اللي بيكا إدما نمني اللي بيكا نجيما بيكا بيكا. Beekumsa beekumsa. Duuba beekumsa Rabbiiti beekumsi namaa tokko Rabbii keessanii ya'a. Laa namni akkas jedhe faqad kafar namni akkas jedhe kafare. Beekumsa Rabbiitiif beekumsi namaa tokko namni jedhe. Beekumsi Rabbii akka beekumsa namaa namni jedhe. Beekumsi namaa akka beekumsa Rabbii namni jedhe faqad kafar kafaree jira. Beekumsi Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kennan tokkoo miti. Ka guddinna isaatiin malti beekumsa. Ka achi dura wallaalli hin jirre. Ka eegasii hin daganne. Ka eegasii hin wallaalle. Ka itti wal hin fakkaanne. Sii galee? Ka waan san wallaale jee hin barbaanne. Waan san yaadachuudhaaf. Ka nama hin gaafanne laa. Beekumsi Rabbii ka addaati. Keenna ammoo hoo achi durallee waan beeynu Rabbiin nu barsiise. Sunuu waan xiqqoo. Waan xiqqoo. Wamaa uutiitum min alilmi illaa qaliila. Sanuu yookaan dagannaa irraa dulloomne waan iyyuu wallaalla yookaan wal keessa nu harkaa dhawamti xiqqommaan sunu. Jaraa waan jedhaniin duuba akkuma Rabbiin beekaa jettan aqliin akka inni beeku beeyne jettan kana akka beekumsa Rabbiitiif beekumsi waan biraa wal hin fakkaanne ka jettan kana Dubbii Rabbiitif dubbiin makhluuqaa wal hin fakkaattu. Dhufaatii Rabbiitif dhufaatiin makhluuqaa wal hin fakkaattu. Kanallee itti amanaa je'aniin. Tamiifuu wayta Rabbiin dhufe, murteedhaaf Rabbiin dhufe, dachiin iftii je'an guyyaa qiyaama'aa. Wa ashraqat ifte al-ardu dachiin binuuri Rabbihaa ifaa Rabbii isiitiin wa wudi'a lafa kaayame alkitaabu galmeen dubbiin keessi wawudi'a baname wawudi'a nushira baldhifame alkitaabu galmeen galmeen nama hundaa achi dhufee guyyaa san galmeen sun banamee hojiin isaa achitti ragaadhaa jechu wanni dalagaa ture hundinu galmee san wawudi'a kaayame akkana jechuun nushira bal'ifame alkitaabu galmeen wajii'a dhufaatiin godhame yookaa dhufame binnabiyyiina nabiyyootaa fi washuhadaa'i wareegamtootaan warroota karaa Rabbii keessatti dhuman wareegaman shuhadaa jedhaman. Waqudiya murteen kenname beynahum jedduu isaanitti waxukima jechuun qudiya xukima murteen kenname beynahum jedduu isaanitti bilhaqqi walqixxummaadhaan haqaan jechu bilcadli attaammi walqixxummaa haqa guutuu taheen jechu bilhaqqi haqaan Wahum, haala isaan, laa yuzlamuuna hin miidhamneen. Ka waan gaarii hojjate waan san jalaa balleessuu fi irraa hanqisuun osoo hin jiraanne guutuu osoo isaan hin miidhamne murteen itti godhama. Ka waa balleessellee osoo itti hin daballe balleessaa isaa qofaa murteen itti godhama. Wahum haala isaan laa yuzlamuuna hin miidhamneen. Rabbiin waan jedhu guyyaa san dubbatee dubbatee laa zulma al-yawm har'a zulmiin hin jirtuu jee wanni takka walqixxummaan haqaa san subhaanallah. Wawuffiyat guutuu kennamte wawuffiyat guutuu kennamte guyyaa san kullu nafsin cufti lubbuu maa kasabat waan carraaqatte maa camilat waan hojjette wahuwa a'lamu wahuwa inni Rabbiin a'lamu ni beeka bimaa yaf'aluun waan isaan dalagan. وأشرقت الأرض وأشرقت إفت الأرض دتشين binuuri ifaa rabbihaa gooytaa isiitiin wawudica kaayame baldhifame alkitaabu kitaabni galmeen wajii'a dhufaatin godhame binnabiyyiina nabiyyootan akkasumallee Akkasumallee wawudi'a kaayame alkitaabu kitaabni wajii'a dhufame binnabiyyiina nabiyyoota fi washuhadaa'i ragoota warroota ragaa bayaniin jechu. Shuhadaa yookaan warroota ragaa bayan akkana. Washuhadaa'i ragoota illee warroota ragaa bayaniin guyyaa san namuu ragaa walitti baha. Ambiyoonni ummata isaanii irratti ragaa baati. Malaayikoonni ragaa baati. Ummanni Muhammad sallallahu alayhi wasallam ummata asiin duraati irratti ragaa bayan. Kanaafuu wajii'a guyyaa san wajii'a dhufaatiin godhame binnabiyyiina nabiyyoota fi washuhadaa'i ragoota fi warroota waa ragan. Waqudiya murteen kenname beeynahum jidduu isaanitti bilhaqqi haqaan walqixxummaan. Wahum haala isaan laa yuzlamuuna hin miidhamneen. Fawuffiyat guutuu kennamte kullu nafsin cufti lubbuu maa camilat waan hojjette. Wahuwa inni aclamu ni beeka maa yafcaluuna waan isaan hojjetan. وسيق الذين كفروا وسيق أوفمه الذين إساوا كفروا كفرا إلى جهنم قم إبد جهنمت زمرا حال قريدان تينين زمرا حال قري قرين تينين حتى هنگا إذا ما جاءوها حتى هنگا إذا جاءوها ويتدفنيتت ويتجهنم دفنيتت أوفمن ملائكة أوفا تما فتحت بنمت حتى هنگ إذا ويتجاءوها إسي دفني فتحت بنمتت أبوابها فلالين إسي بلبليسي وقال hanga ji'utti lahum isaaniin khazanatuhaa eeydonni isii warri ibidda eegan alam ya'tikum sii isinitti hin dhufne alam ya'tikum isinitti hin dhufne rusulun ergamtoonni minkum isinirraa tayan hanga jettuunitti ergamtoonni sun yatluuna kan qara'an عليكم إسنرت آيات ربكم آيات ربك السني وينذرونكم أكسم اللي إسن صداتشسا لقاء يومكم هذا لقاء قنمتي يومكم هذا قياك سنكنا قيانا كنا كن ندفع Guyyaan kun guyyaa sodaachisaa eeggadha kan isiniin je'an isinitti hin dhufne jettii warri ibidda eegu na'uudhu billah dhaalika qaaluu ni je'an warri kaafiraa warri ibiddaa sun balaa lakki nutti dhufuu hin dhabne ee dhufan walaakin haa tayuu malee haqqat mirkanoofte kalimatul cadaabi jechi adabbiidha على الكافرين كافر توترتي سيف ورسي هرد في الليني إبدا سينتني جتش ربين جئ سانتو نرت مركناه رفن مالي إبدا سين نمالي ملا ور نغرسو إرقمتوني نترفو إن جئن سبحان الله ربي مرتيك النيتي هندايو كانغر جنة كانغر عذابا دبرسا يوسن مور إبدا ملائكة كما كما نقري بدت أوفا وسيق أوفمه الذين كفروا ورون كفرا إلى جهنم كما جهنمت كما إبدا جهنمت زمرا حال قريد أنتينين نعوذ بالله حتى هنگا إذا جاءوها إذا وقع جاءوها إسيد فنيتت أكسم اللي فتحت بنمت أبوابها بلبلون إسي فلالين إسي فلالين إبد جهنم وني بكسين نين قبدي وقال لهم وقال جئ لهم إسانين خزنتها أيد النئسي ألم يأتكم Si isinitti hin dhufne rusulun ergamtoonni minkum isinirraa tayan yatluuna kan qara'an calaykum isinirratti aayaati rabbikum mallattoolee rabbii keessanii wayunziruunakum kan isin dinniinan isin akeekkachiisan liqaa'a yawmikum haadhaa liqaa'a qunnamtii yawmikum haadhaa guyyaa keessan kana qaaluu ni je'an warri ibiddaa balaa lakki nutti dhufuu hin dhabne nutti dhufte walaakin haa tahuu malee haqqat dhugaa taate mirkanoofte kalimatul cadaabi jechi ibiddaa kalimatu jechi alcadaabi adabbiidha cala alkaafiriina kaafirtoota irratti kan warri sheyxaana namni si hordofilleeni ibidda seenaa jettu sun santu haqqat nurratti mirkanaaye akkana jedhan deebiin isaanii. قيل ادخلوا أبواب جهنم قيل جأمي ادخلوا سينا يا ور إبدا أبواب فلالي جهنم جهنمي خالدين هال وارو تاتنين فيها إسي كيست إبدا جهنم كيست فبئس وافكت مثوى المتكبرين مثوى teessumti yookaan qubsumti almutakabbiriina boontota ka haqarraa boonanii qubsumni isaan ibidda qubatan suni waa fokkatti himee seena isaan hin je'ama nacuudhu billaahi min annaar qiila idkhuluu qiila je'ame hin je'amaa jechuu guyyaa san udkhuluu seena abwaaba jahannama abwaaba fulaalee jahannama jahannam خالدين haala hafoo taataniin fiihaa isii keessatti fabi'sa waa hammaate waa fokkate jechuu qabuxa fokkate مثوى المتكبرين مثوى deebin مثوى jechuun masiiru maahessi yookaa deebin qubsumti almutakabbiriina boontota warra haqarraa boonanii. وسيق الذين اتقوا وسيق أوفمه الذين إساوان اتقوا صداتا ربهم ربي ثاني كان الدنيا كيست ربي ثاني صداتا جتشو ملائكان كبانا إنسان هجب دي كبجار أن ألفنا إنسان جيجست غير جنته أكنا warri kaafira ammoo xiixama'aa tumama'aa ari'ama'aa sanuu hidhamanii sakaalamanii lafarra shorrofamanii akkasitti gara ibiddaa oofaman warri jannataa ammoo kabajaan ulfinnaan simannaadhaan yaa rabbi akkas nuu godhi yaa allah warra guyyaa qiyaamaa san malaayikaan simattu gara jannataa ooftu yaa rabbi nu taasis برحمتك يا أرحم الراحمين يا سميع الدعاء وسيق أوفمه الذين إساوان اتقوا صداة الدنيا كيستي اتقوا صداة ربهم ربي إساني إلى الجنة كما جنة زمرا حال قريدان تينين قرين قري وركونوا شهداء كون ور أنبيوتاتي كون ور صحابوتاتي كون ور ربي كيستي وريقمي كون ور علماءتي قري قري نمويا سبحان الله أكنا حتى هنگ إذا جاءوها ويترفنيتت حتى هنگ إذا قاف جاءوها إسي رفنيتت وفتحت هال بنمتين أبوابها بلبلون إسي فلالين إسي وقال جي لهم إسان هنگ وقال هنگ جئتي جتو لهم إسانين خزنتها Eeydonni isi'ii salaamun alaykum hanga isaanin jettutti. Salaamun nageenyi alaykum isinirratti haa jiraatu. Xibtum abboo waa toltan. Xibtum waa toltan. Fadkhuluuhaa seenaa. Khaalidiina haala isii keessatti hafoo taatanii jettiin malaayikaan. Akkana wasiiqa oofame alladhiina ittaqaw isaawwan sodaatan rabbahum rabbi isaanii ila aljannati gama jannata zumaran haala garee gareedhaan tayaniin murna murnaan tayaniin hattaa hanga idhaa jaa'uuhaa wayta dhufaniititti wafutixat hanga wayta banamteetitti abwaabuhaa fulaaleen isii agas takkatti dhufanii yoo dakhaluuhaa isii seenanitti jechu akkana hattaa hanga idhaa jaa'uuhaa wayta isii dhufaniititti wafutixat banamtuutitti abwaabuhaa fulaaleen isii yoosoo farixuu bimujarradi ru'yatihaa achuma laalanii isii arguu qofaan gammadanii waqaala ni jee lahum isaaniin ni je'aa jechuu bar khazanatuhaa eeydonni isii salaamun alaykum salaamun nageenni haa jiraatu alaykum isinirratti xibtum abboo waa qulqullooytanii xibtum qulqullooytanii toltan kana jechuun xuhirtum isin qulqulleeffamtan min danasil macaasii dhukkubaa fi xurii macsiyaa cubbuutirra qulqulluu taataniiti fadkhuluuhaa isii seena khaalidiina haala waaroo taataniin kalammata achi keessaa hin baane akkana ittiin duuba malaa'ikoonni xibtum jettiin qulqullooftanii xurii akka ibidda nama fiddurra qulqullooytanii fadkhuluuhaa ifirraa isii seenaa ittiin fadkhuluuhaa isii seena khaalidiina haala turoo taataniin hafoo taatanii وقالوا الحمد لله إسان اللي ويتسينا نكنا جيان وقالوا نجيان الحمد لله الحمد فار هندنوا لله ربيف الذي صدقنا الذي إسا صدقنا رقانو قد وعده وعدا إسا وأورثنا كالندالتسي الأرض دتشي جنة نتبوأ نقبنا ننزل يتشبر نقبنا من الجنة جنة الرّ حيث نشاء حيث بكى نشاء فين فنعم ايوا تولي أجر العاملين أجر قالني العاملين هجتوتا قالني هجتوتا جنة تيونكني ايوا تولي جاني بر وقالوا جان ور جنة الحمد لله الحمد فار هندنوا لله رب مقفاف الذي إذا صدقنا نودق أومس دقانو قدي وعده بيلما إسا وأورثنا كالندالتس الأرض دتشي نتبوأ نكبن من الجنة جنة الرّ حيث نشاء حيث بكي نشاء فينو فنعم إيوا تولي أجر العاملين أجر قالني العاملين هجتوتا جنة تونسني واتولي وياك يا ماء وترى الملائكة وترى نأرجت الملائكة ملائكوتا Xaafiina haala marsoo tayaniin min xawli alcarshi moggaalee arshiidha saffiidhaan hiriiraan jechu xaafiina haala muxiixiina marsoo naannayoo tayaniin min xawli alcarshi bixawli alcarshi moggaa arshiidha siree gudditti yusabbixuuna ni qulqulloomsan bixamdi rabbihim faaruu rabbii isaaniitii wajji rabbiin qulqulleessa'a rabbiin faarsani وقضي مرتين كنم بينهم جدو إسانتي بالحق والكتماران وقيل جأمه الحمد لله الحمد فار لله رب رب مقفاف رب العالمين ربي عالم توتا وترى نأرجت الملائكة ملائكة يا نمسلا وأرجو دنده نأرجت أيها الرائي أيها الرائي يا نما أرجو وترى نأرجت الملائكة ملائكة كمالت أنتو حافين حال إسان نانو تيانين مرسو تيانين من حول العرش مقالي عرشي له حال إسان نانوانين أرجتها يسبحون نقل كلهم سن بحمد ربهم فارو ربي إسانيتي وجه أكنا وقضي مرتين كنمتي وقضي مرتين قدمتي بينهم جدو إسانيتي بالحق والكتمادان وقيل جأمه الحمد لله الحمد فار لله ربي فيه ويكون الملائكة في هذا اليوم المشهود محيطين بالعرش ينزهون الله عما لا يليق به مما يقول الكفار وقضى الله بين جميع الخلائق بالعدل فأكرم من أكرم وعذب من عذب وقيل الحمد لله رب المخلوقات على حكمه بما حكم به من رحمة لعباده المؤمنين ومن عذاب لعباده الكافرين نعوذ بالله من الكفر ومن العذاب أكنا قياسا نمني سلاوى أرجت وترى ني أرجت الملائكة ملائكوتا حافين هالسان مرسو نانه تيانين من حول العرش مقا عرشي تين بحول العرش مدي وكاموغا عرشي عرشيتين يسبحون نقول كلهم سن بحمد ربهم فارو ربي سانيتي وجه وقضي مرتين قدامي بينهم جدو إسانت بالحق حقان وقيل الحمد لله وقيل جأمه الحمد فار لله ربي رب العالمين ربي عالم توتا نمني هندو أكس جاء نمني وأرقت هندو واني إني وقيل جأمه جئفي هندي نماتو أكس جاء ربي فارفت أكنا بر جميع الخلق هندي وماتوا الحمد لله جاء سبحان الله سنيف وقيل جأمه الحمد لله الحمد فار هندن لله Rabbii fi Rabbil Aalamiina Rabbii aalamtoota. Allahumma innaa nas'aluka aljannata وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة. اللهم نجنا، اللهم نجنا في الدنيا وفي الآخرة. اللهم احفظنا ونجنا من عذاب جهنم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.